sanafu ashaayetun eddu gaariidha akka dirreedhoo beekamtuudha tanaat yala habirootis nama jira akka dinnicha ammanyuu yaa'amuu jira baqloo ashimii kana kanaan beekamti dirreedhoo aan lammada beekashee jiruun asiitis alhamdulillah. Nuun itti hoteela guguddaa sallee nuun dhahe nuun itti hoteela xiqqumaa akkanaa kana kana irraa fayyadamu. Sanifuu hedduu gaariidha jeetiin yaadu. Akka gama fayyaatiin. Keessa akka keetiif ammala nyaatoliin akkasitti keessatti kan haaraa ta'an ammoos kan dhukkuba biraatti illee nama hin saaxilne ibidda irraa bu'anii naasisa. Bu'aan inni qabu keessattuu immoo namni manatti bilcheeffatee nyaatiin dargaggeessi dhiyeessi hedduu akkatti jiraachuun isaa mee nyaanni ammanu nyaanni mee hagami mee maallaqni isaa dhuguma dhiyeessisu qaba. Waan akka faayidaa ammanuutiin namni shanii nam jaa nyaanne biraan soo baastee qarshii dhibba shantam dhibba lama kana baaste. Warri sheer gootee qarshii shantam siin ga'u. Biraan sa nam shanii nyaanne nuti. Nam shan jechuun biraan qarshii soddomu qarshii afurtam hafalti. Expensive yoo nama. Gaariidha jechuudha. Saniifuu nuti akka dirreedootti hoteela guddaa seenuutti siin nyaannu. Warri biyyarraa habiroo dhufu habeeku dhufee haaseenu malee nuti hoteela mootii xiqqaarraa fayyadamna. Nyaanni mi'aawu kan jiruuf hoteela mootii xiqqaa kana. Bukkee biroo dheenee nyaata bareedaan argannu. Sanumaaf as dhufu. Kanaafuu bu'aa qabeessa gammadaadha jechuudha. Gammadaadha hedduu takka. Egaa waan kana ammayyeessuun hin danda'amuure osoo deeggarsa jiraate achiisi magaalaa osoo deeggare kana caala ammayyeessuun hin danda'amu dubbii kun sarara qabachuu hin danda'u osoo deeggaraman gaariin ta'u jettee addaa. Sinaa deeggaramtee hedduu awwaacuu deeggara silaa qabaatte bootaa kananii fi bootaa bareedaa tokko silaa kananii fi akkanatti deeggarsiin hundi dhufee bika akkanaa fireeshiif godha. Maaliif waxxaatii dilaa jira dirreedhoo kana keessaa saniifuu waxxaatiin kun bika wali geewu bika kanaati. Mee guddaa galatoo maqaa kee fi bakka jireenya kee. Faaxumoo naan jaana anas dirreedhoo mangalaa kunuun ganda kanuu mangalaa. Waa odeeffannee dhufne as olmos magaalaa dirreedhoo keessa nyaata addaa jira jedhama. Inni anan maargu garmalee nama guba. Akkamitti nyaachaa jirta? Maayinni wanta as jiru meena naa ibsi maaloo? Akkam naqama kamisi guba kamisi taa. Ani yoo aashaa dhufeeti yoo nyaanni naan ta'u akka nama akka haraaraa qabu na taati ammaas waan akka naqamde nyaanta fedhele yoo ni nyaadhe maaliif za'a torban naan dhufee nyaanchu qaba dirqiidha waan oowwaa malee nun taane baqa nyaanchu malee hin ta'u iski bana malee. Bu'aan sa'u maaliif mee? Baqa waan hunda gaariidha qaama keenyallee hurka nu raabaasa nu gaariidha nutillee sababa sani. Mi gatiin sa'u nama miidhaa laata? Miidhu. Yoo namni meeqatti nyaate qarshii dhibbaa kana kana baasna uumaa. Mee magaalaa dirreedhaatti keessattuu kunuun namni wal jaallate amantiidhaan osoo waliin qoodiin sabaan osoo waliin qoodiin. Wallaayi nuti magaalaa dirreedhaa gizee akkana ta'aa jirne jaalala namaaf gizee bikkee walii dhufne ani bika biraa yoo hin deemila akka dirreedhaa keessatti ni arkine waan akka namni wal jaallatu jechuudha. Kanaafuu waanuma gaarii jira jechuudha. Waanuma gaarii. Aayishaan kanaa ol immoo hojii kana osoo jabeessitee hojjettee keessattuu daandii irratti hojjetamaa jira. Osoon kun ammayyaa'ee qaamni deeggaru osoo jiraate maal jettare? Wallaayi gammachuu nuti itti qabna olii itti qabna gammachuu bareedaa itti qabna kan olii yoo taatillee gammachuu itti qabna nuti. Akka kana irraa bilisseetti waan nu gootu gammanna. Maayii dargaggeessaas jiru haadha hiyyeessaati isheedhaan jedha. Birrii kudhaniin 20 faa nyaatamaa jedhama. Dubbiin dhugaadhaa? Dhugaa. Gaafa qarshii lama itti nyaatu turnee jira. Anaa sima yoo na hin fete. Amma kursi kana irratti ta'uu jira. Gaafa xaasaa gubbaa taa'u turne. Rakkisatti gaafa itti yaanu jira. Amma waqti jijjiiramu jira malee. Gaafa sunis nuuma jirti. Kunoo illee amma hojjuma jirnaaga. Mee moggaasa Aayishaa barbareedu eenyu sinii moggaase maqaa kan? Wallaayi warrumma bitatu naa moggaase. Habiraa waan agarra kanaa moggaase. Mee maalirraa qophaa akkamitti hojjetama? Wallaayi kunif baagii ajaa'anii fuulii fi shumburarraa hojjetama. Mee namoota akkamiitu as nyaata? Wallaayi nama hedduu daddarraa nyaata maashaa Allaahi. Nama bareedaa nyaata. Mee gatiin isaa waan akkamiidha? Mee keessattuu magaalaan Dirreedawaa nyaatota akkasii waan addaatiin beekamti? Waa hedduun beekamti Dirreedawaadha. Yeroo guddin dinnichumaa fi gunaan axxaramtee jirti Dirreedawaadha maaliga. Maallaqa keenyaa xixiqqoon irraa kuffaate himanii. Bareedaa dha nyaanni keenya ni gurgura. Nyaanni galii masurufa keenya hin dabnu alhamdulillah. Mee kanaa olii nyaata kana guddisuudhaaf ammayyeessuudhaaf hojii kana immoo bal'isanii hojjechuudhaaf eenyurraa maaltu eegama? Eenyu maal sinaa deeggaru mee?
mutumman akka mutummaatti ta'u mala mee maalosoota egaari itti gaggeeffata bareedaa bakka bareedaa nuu kanna mee hedduu bolli fachuu barbaannaa adda.